Itti bilbili. Amma mee Afaan bilbilaa. Kana hunda nu baasistee kana hunda amma wacii meeqa baafne irraan tana jechuun hin barbaachisu bara ilmi namaa jechuun waan dalagamu keessatti waan ifaa waan mul'attu waan akkasii dalaguudha qabaa jechuudha. Ni dhufti dhufti amma sa'a 2 hin jirru boo. Maaliif Namoo akka biifaati haalli isaati sadda. Qorachuun jabeenya gaariidhaa fi badaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu daawwattoota hordoftoota numaaf miidiyaa shama akkam jirtan bakkuma jirtanii nageenyi rabbii guddaa isin bira haa jiraatu isiniin jecha. Har'aas deebinee jira. Maaliif walitti deebine jechuun keessan hafa hin oolu jechuudha. Maaliif hin oolu jechuu barbaadeeti. Wanti walitti deebineen guddoon dhiyeenya kanaa anis alallee nama cimaa jaalla kiyyaa hiriyaan kiyyaa Aliin naaf fidee jiraa jechuu barbaadeeti. Sun isinis quba qabdan anis quba qabaa jechuu barbaadeeti. Har'as dhimmoo saniif taa'utti jirra. Dhimmi sanirraa hoo maali dhimmi nuti irra taa'utti jirru har'aan tana? Dhugaadha erga guyyaa sana adda baanee walitti hin deebine. Har'a immoo baallama waliin qabna. Baallamni nuti waliin qabnu hoo maali? Wal arkuudhaa waan jiru hundumaa waliin fixachuudhaaf irra taa'aa jirra. Ammas ana qofaa miti kas keessa jiru Aliinis nu waliin jira. San qofaa miti har'a qophii addaa irraa jirra. Waa hedduu qopheeffanneeti gaa taa'utti jirra. Inshaallah warra maal jechuun jaalalaan kabajaa waanuma hundaa'u akka aadaa fi duudhaa isaa saffeeffatee waan isaa eeggatee fixachuu danda'u rabbi nu haa godhu inshaallah. Kanaaf taa'utti jirra. Mee Aliin hoo maal maalirra jira maal gaa godhu jira waliin ilaalla. Amma dubbiin nu dhibdee sa'a 2 ol taa'utti jirra isii eeguudhaafi. Garuu Aliis numa dhufti numa dhufti naan jechaa jira. Ani yeroo isiin dhuftullee waan beeku. Boo yoom dhuftiree isiin kun? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu hordoftoonni numaaf miidiyaa hundi keessanuu galata rabbiiti har'aan nu geessiniin jecha. Ni dhufti jechaa jirra. Teenyetuma abdii fi qophiidhaan eegaa jirra inshaallah rabbi wajjin ni dhufti. Waanta kanarraa yaadin isiin jaanumaaf kiyyaa gamanumaanu. Laa narra yaadin jettee wanni na sossobdu hin jirtu akkamiin namni jechuun ani waa takka narra yaadinii ni dhufti maaloo kun amansiisaadhaa miti na biratti. Laa si amansiisuu qaba wanni si amansiifne takka illee hin jiru akkuma gama duraatiinis gaafa duraatis Duraanis abdii kutattee taa'uu turtee an Abdii takkaa kutadhee hin jiru. Namni abdii kutate addunyaa irraa galee jira. Laa waan akkanaa natti naasa'in ammaan tana. Kanaas Waan meeqa ba'a? kanaafuu ni dhufti wanni takka illee nu wanni hafa qabu hin jirtu. Dhufnaan Ni dhuftee dhufti, ni bara. dhufti. Bakka Laal jala amma muriitii sammuu keetitti dhugaa himiti ta'i ni dhufti. waan nama nama sossobuus hin fedhu takka. Si sossobuu miti ammaan tana kan inni siin jiru jira sossobuu miti ni dhufti ni dhufti. Kalaas dhumatti. Dhufnaan baate yoo dhufuu baatte immoo hin baatu an kanuma kanumaan beekan amma. Maaliin na dha'uu deemta? Yoo na dhaftee isin. Maaliin na dha'uu deemtaa miti bara amma dubbiin. Ni dhufti ni dhufti. Sossoban beekuun siin jedhu afaan Oromoon beektaa miti. Ni dhufti kalaas. Nama nama sobuus hin beeku ifiifis sobuu hin beeku ani wanni hin jedhu dhugaadha itti bilbili. Amma mee Afaan bilbilaa. kana hunda nu baasistee kana hunda Amma wacii meeqa baafne har'aan tana jechuun hin barbaachisu bara ilmi namaa jechuun waan dalagamu keessatti waan ifaa waan mul'attu waan akkasii dalaguudha qabaa jechuudha. Ni dhufti dhufti amma sa'a 2 hin jirru boo maal taate hoo waan akka maase afaan Oromootii kun afaan Oromoo itti bilbilee irra wayya. Ayi. Yaa Rabbi na furi. Bilbilli cufaa jira. Ani duraanuu hojii teessaniin beekaan jee bara. Hojii teessaniin beeka. Ni dhufti yoo Rabbi jee inshaallah. Ni dhufti. Inni dhugaadha yoo Rabbi jee ni dhufti dhugaadha Rabbi jee ni dhufti ni dhufti ni dhufti ni dhufti. Amma bar kan nun jette ammaa'uu reefuu karaa jirti naan jechaa jirtaati. Amma ni dhufti ni dhufti nurraan fixin kaa. Amala akkanaa dhiisa amalli akkanaa kun bareedaadhaa miti. Numaaf kiyya ni dhuftiiti takka bishaan irra dhugi. Maaluma rabbi kanatti jaalala si darbeeti bar jaalala siitiin qabamtee kana godhacha malee. Jaalatti hin qoosin gaa qoosaan fedhu. Ormaa bishaan kana irra dhugi. Bishaan boo biraa oliin qabala. Khalaas dhiisi gaa ni dhuftiiti saahiba kiyya nurraa amman tanu jeekin sanaa fataa innee wajjin dabarsine innee si bira dhufne yookaan kaanee deemna gaa sila. Allah yeroo tiyya zanaa fataa kijibaa fixuun fi hin fedhe hin beeku. Yeroo tanatti yeroo nama jiru tanatti yeroo tiyya akkanumatti waan hin jirretti fixuun fedhu ammaan tana Sagantaa Yaa Rabbi qabadheen narraa sagantaa fidi. tana taa'u jira. Sagantaan tujoo hin jiraanne immoo naaf itti ol dhabne. Ni dhufti inshaallah. Ni dhufti qiyaama dhufti. Aboo an si'u shakkeetiin jiraan siin jee. Homa anis keetiin beetee moo ni dhufti jeetiin abdallee ammas malee. Kaatee ba'uun akkami gaa waan dila kana baafnee kaatee baata? Kalaas wacii ta'e mataa irra dhawatta ga'ee san hin taane. Mataarra maaliif hin dhadha Ni mataa? dhufti ni dhufti dhagaa jennee. An mataarra dhaatta naan hin jiin gaa mataa mataa keessaa usiin dhalaala. Maaliif hin dhadha?